Anan dursaa arge. Walumaa galatti okay. 1100 dursaa jirta gootitti. Waakaandaa tokko. No, Waakaandaa 9. Waakaandaa 9 1. Waakaandaa 9 2. Guys, namoonni isa akka ta'u. Waakaandaa 9 3. Tokko qixa. Tokko qixa'e. Bakka akkatti addaan baya boru adabda dadhabee illee iyyaa ooluun jaaladha waan akkanaati follow godhaa godhaa. Yoo follow nu godhaannee kadhannee gara nu. Laa, ani waan akkana akkasii ta'anii follow godhaa maarree ta'a Waakaandaa jinii ta'a jedhan kana hin danda'u dadhabee namu afur na citee mana anni isaan qabu waan dullacha. Bakka tokko tokko eegatee akkatti addaan baya. Mo'adhee bar doctor. Eh? Mo'adhee bar adabuun qaba Isii malee. reetti moo ennee maal? Wal biraa qabna moo akkam? Dura bar wal mo'annee irra tokko tokko jechuu baru museena. Okay. Walitti deebisanii wal qaxxaatanii. Galatooma, ulfaadhaa. Salaanni Akkatti wayyaa keessa. Obsee walitti deebisee wal qaxxamu akkatti addaan haa bayan jiran. Warri commentii haa xumuramu jedhaara Omuseenaa waa jettan. Tokko tokko eh. Kadhumaa walitti deebisii haa xumuramuu jedhaa jira susaan illee. Amma laala, safaaxaan hin jiru, dhaggeeffadha. Tokkoof tokko biiftuun mooyatte, haati seenaa mooyatte, daqiiqaa ni gaa jedhaa jira gifterri haadha seenaa. Jaartiin akkana jala haadha bamtuun barbaadu gifterri haadha seenaa ni gaa jedhe. Inshaallah. Qaldiin akkasii hin jiru. Eellee jedhe kaamaal kan koo qofaa miti. Akka jaartiin ni jala soogidda nyaattu hin barbaadu booda akkamitti kissingii godha. Astaghfirullah doctor. Rakkannee Yommuu bar. of biraan qabdu giifti. Aarii baay'attee soogidda afaanitti na itti boru kamisaa bar. Nagee ammoo kono anchi kamisa kiyya balleessuu yaada qabdaa taree. Ishi bakka guyyaa keessan hin balleessu. Egaa kamisa amma tabariitu sun nu bira. Isin bira maayin? Nu biraayis akkasuma. So yoo akka jarraa sultaan miira keessa galee isin immoo hatamte gumaa baafachuu soogidda maayin akka dho'etteen kamisni kiyya bade moo hin badne? Shiroon soogiddi irra taree hin mi'aayaa? Gaddaatu dhuguma fakkeessa. Hin mi'aayaa? Deebisi hatummaan. Deebisi. Wayne hin mi'aawu. Kalaas. Nama gubaa. Gurra kanaa Akkana. Aya, inshaallah bakka. Museena. Wayyee. Asii maraata itti ijoollee. Sila hin sobee sila maaluma dhugaa kanaan illee maa nama akkaatan. Boru kamisa jedhee maal balleesse nama? Bakka bor ta'us walitti deebina biiftuu kan keenya. Inshaallah nu walitti deebinee qixaati keenya wal qaxxaana. Dirbiiftuu wayyaa abdii. Asliyyee, thank you, galatooma dhugaa rabbi tapha bareedaa taphannee familyn keenyallee kan hundi keessanii thank you, waa'ee galatooma ulfaadhaa. Eessa ooltee galta ka harka akkasi bareedu? Lakkeessa olee galaan jiru. Gadaa eebbisiifte kaa. Gadaa eebbisiiste dheengaddasaa. Malee immoo dheengadda odaa eebba ture. Har'allee eebba biraatu suuqii yooyitti. Ati qoyyoomu inshaallah waa banattee eebbisiista. Illee waa banattee eebbisiif ture duute osoo olii gad deemtee facaaftu birrii. Wallaahi billaahi inshaallah yeroo dhiyootti gara ficha. Wallaahi waa bani. Mana bunaallee ta'u banadhu, mana nyaataa yoo dadhabdellee. Nan bana. Yaada kana isin namoonni kaayiruu na si reediidha asliin kun yeroo hunda yeroo 10 ol na dubbate waan kana dhugaa rabbi. Eega. Waa banuu qabda wallaahi bakka hundatti agarra bakka kitaaba eebbaa si mul'ata bakka miidiyaa eebbaa si mul'ata bakka sargii si mul'ata. Bakka ani jabanaa siifan bitaa doctor siinii siifa bitu. Hunda iyyuu dhaabamtee beektu wallaahi. Amma yeroo dhiyootti inshaallah. Na eegaa. Koffeeraa koffeerii xadaa jedhe wayii bite banan. Hin jira koffeeriin Oromoo guddaan. Taatu kunoo hinnaa dibachuu jaallatta. Isin dhuftanii eebbistan kaama. Rakkoon kanaa bar. Kaabbaa guddaan banaaf inshaallah. Yalla inshaallah. Nan banaa. Haatudha yana qambula. Baay'ee godha waan rabbiin beekanii. Waan rabbiin beekanu. Hundi keessanuu galatooma, ulfaadhaa, bareedduu Garuu baadiyyaa. bareedeera bareedeera karee galgalatti itti Ahmad, himatan kan baay'ee jaalatan. Mucaan kun kam natti himtu? Asuma jala jira. Atuun beekta maali ati bitaan mirgantiin hin jedhini. Atuun beekta, bitaan mirgan. Atuun beekta bakka Akka akkasuma. namni jala sitti himatan. Isin lamaanii waliin haasa'ee naatti nama lamaan nakkaata. Nuti barri lila jaalalaati, namni illee waan bareeda argate nuu mari'ata bara. Jige isin lamaanitti haasa'aniiranii? Haasa'uun barbaachisu Amala nuti dhugaa warra qaban. Amala kan koo. Gaafii qofaame dhiirrillee nu gaafata, dubartillee nu gaafatti, nuti lila jaalalaatu karaa keenyarraan ta'a. Toddoonni keenya baay'eedha jechuudhumaa fi sillee si kennannaa jechuu fi abiftuu keenya dhaqaa. Garuu dhugaa rabbii. Abdiin illee amma nuun soddaadha beektaa doktor. Illee nuun soddaadha. Abdii firiin hiriyyaadha ta'e. Firii Oromiyaa. Firoomayyuun dhabanu silaa waliin fakkaatanu, firiin xiqqoo magaala ta'e malee. Sargii warra Ameerikaa tokko irratti wal biratti arge suuraa. Obboleessa Abdiitii bar. Kan fuudhe moo? Ee. Firii Oromiyaa hiriyyaa kiyyaa bara Abdii. Baay'ee wal jaalanna. Maatiidha iyyuu malee amma bade malee. በጣም ነው ምስኪን ነው ይሄ። Hin banne, hin jira, deeggarda moderator qaba gisee inni join godhu hin jirta jedhee na dawwala. Waa jaalatin akkatti lafa kee hin badu. Waan jaalan akkasumaan bade, TikTokii jibbisiisee irraa bade. Ayinoo natti himee jira. Akkasuma akkuma inni sitti hime bakka familydha. Bakka Abdii galatoomi, ulfaadhu. Sargiin kan keessan sun akka Ameerikaatti mataa ol qabeeyyuu akka sargii Oromoo arginetti bareedaa ture dhugaa dubbachuu. Hin bareede sargii yeroo booda kanarra as. Ani Sargii diyaasporaa keessaa number one kan dhiyoo kana. Number one turtan. Wallahi hin bareedu. በጣም Garuu bareede. viidiyoo maa qabdan? Keessan. Viidiyoo kaasanii bara rakkoo jira. Yaa firii illee post godheera. ግን baay'ee bareeda. Takka argee hin beeku ani.